Naman tumu. Eh. Tumee si garsiisuu mee? Mee na garsiisa qoy. Si garsiisuu tumee? Akka keetii ban lubbee haata lubbee kana si dhaadheetiin asirra si baasaa ilaal. Si hima ilaal kabajaa fi godhi ilaal lubbuu si keessaa baasaa. Lubbuu maal lafa isaa Lubbuu si keessaa baasee ilaal. Si kuchiise ilaal yoo kabajaa fi kan goone. Nagadhiisi. Nagadhiisi. Dhiisi nagad. Hin dhiisu. Nagadhiisi. Hin dhiisu. Nagadhiisi. Ofirraa si dhooga jenne ofirraa si dhooga. Quufuu fi jinni ati maaltu jalaa si hambise immoo? Maaltu jalaa si hambisee ati guyyaa meeqa kabajaa si godhuu jira. Kabajaa kana maa ofirratti wallaalte. Kabajaa ta'eetii fi jinni kutee jira jaarsa kee jala deemu. Kutus manni kun keessaatii inuma deebi'e inni. Isaan si fuudhe. Si galeemi. Sin fuune. Jaarsi qaalii jaarsaan gootu ta rabbiin beektu ta namaan beektu Kanaaf si kabajaa fuudhe. ilma namaan qabdu. Kabajaa ilma Naan namaan si fuudhe qabdu. seete. Na si fuudhe. Si fuudhuu dhabuu na kabajuu qabda barsi. Naan si fuudhe seete. Na si Na kabajuu qabda laa. Maal Siimu qabdu? na kabajuu Siin qabda. narraan dhufe malee asirraan dhufne bara. Sirraan dhufee dhufuu baadhee na Maaliif kabajuu si qabdaa kabaju? na kabajuu qabda. Maaliif si Dhugaa kabaju? sitti maali? Maaliif? Maaliif? Maal waan taate? Dheengadda na waraante si jalaa Reessi callise kabaja. dhuftee na tumuu na Reessi ceete kabaja. kaamirra si jalaa callise jaarsarra na ce'u ati waan si Reessi sodaadhe kabaja. si fakkaate si waan si sodaadhe si fakkaate. Reesii qalaa ree. Reesii qala uf kabaji laa nan dhugaa siibaa. Kabajaa fi huccuu jette Oromoon abbaatu ofirratti qabaa ofirra qabuu didda guyyaa kana malee harka takkanatti ol fuudhan siiba. Faayideen amma kutee jira. Ka'i deemi siin mana kana na baasa Dhaqqabi. siin na baasa na baasuu nyaarata akkanatti ol fuutee jette akkana garagalchitee na laaltee as booda laal waan si godhu ni gartaan dhugaa siin adeega kabajaa wallaalte. Sitti hin dhiin. Akkuma ati nama saanu anis siima saanuudha bar beekaa si jalaa callisee. Sitti hin dhiin bakka bultuun dhabii waraabessi si nyaati. Siin na baasa mana kana meeqa na baasa siin nama waanuma manaa si baasu si baasa si baasa jettu kanaa'u har'a malee dubbadhu laa siima. Obanatti hin baasin yaada. Wasi natti baasin harkanatti qabin laalan harka si cabsan sitti mala. Laa adabadhuu taa'e. Sitti mala kabajaa walitti godhi laala. Adabadhu hay gabbee. Quba natti hin qabina. Hay deebbee. Booda lakka bishaan. Ta akka teetii kana 10 irra deema laala ilma garaa qabdu tanaaf si kabaje malee. 10 irra deema ta akka Maali teetii kana qaama kabajaa walitti godhi laala. kanaa Qaama qaamaan hanga ga'u kana wanna hunda gaa laala. Si hima. Gabbina kee kana dhugaa seete. Ee gabbinni alhamdulillahi rabbiin naa kenne. Akka keetii osoo ni jedhu nan qallanne laala. Osoo ganama galgala nama boottee boochiftee boottu akkana taate. Maashaallah. Jaarsaa kabajaan gootu maalati? Hay gabbee amma sitti hin dhiin. Namaa kabajaan gootu. Sitti hin dhiin kaase osoo kabajaa beeytee. Jaarsi qaalii jaarsaan Osoo gootu. kabajaa beeytee jaartii guyyaa takka jaarsi jaarsaa hojii guyyaa takka wal mana isaa dhuftee galtee heerumta. Yoomuma takkaa taatee nama kana jaalala kennitee fi qalbii kennitee fi waliin jiraattee beekte. Akka guyyaa waliin dhuftanii mashaakiluma irra jirta bara. Ati siyaa. Guyyaa tokko. Ati siyaa hanniif. Akka guyyaa aruusa waliin dhuftan mashaakila eegalta akka guyyaa irraa mashaakila irra jirta. Gurbaan inuu ananar in turee sirra fuudhu silaa osoo baatii lama gahii sirra fuudha si. Si fuudhee mee amma maal godhuuf jirta? Ta biraatu ni fuudha kana ani ni fuusisa jaarsa kiyya Ati sii galee. fuusisa? Ee anaa fuusisa. Yoo ani fuusisee hin finne ni garta mana kana. Ofuu dandeenye maal fuusistaa? Ofii hin dandeenye. Maalitti na beektaate anaan agarte malee maal akka hin qabu maal akka hin ta'e yoo na bira teettee akka namaatti tasgabbooyte na barte ana tanaa nan beektu na bari durachi. Akka eenyu nan ta'e nan beektu. Irraa bane si ilaala. Ofirraa bane sila sima birattu bareedee Nama deemaa wala taatee nama taatee si hin beeku bane mee bara. Waan an ta'e na bari ilaal waan an ta'e na bari. Eenyu Bane akka an haa ta'e na ilaala bari. waan ta'e. Si galee Bani kabajaa silaa. fi godhi ilaal. Ani kabajaa ofitti godhuu baannaan afa arraba sirraa mura gasi baasee maqasiina. Dhugaa. Kabajaa fi godhi. Si fakkaate. Ofitti kabajaa godhi gisee sin jedhe Bane kabajaa si fi godhi. ilaala waan ati taate. Bane firra. Maalirraa na laalta? Nama namummaa namaa beekuun nama laalaa bara namni kabajaa qabu malee namni akka keetii nama Kabajaa laalaa. isaa fuuta mana Masaanuu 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 jette. Haadha kana morma dhaadhaa si hudhaani wallaahi dhugaa dhugaa si hin qabne. Kabajaa isaa fuuta. Kabajaa silaa qabaattee mana namaa seentu. Jaarsarraan naman darbatanii bara nama ollaa jirurraan naman darbatanii Kabajaa wallaaltuu silaa wallaaltuu beektee maal mana ati namaa namni akkana. seenta. Wallaaltuun sirra haftee eessa jirti? Kabajaa osoo beektee mana namaa seenta. Ati gootummaa dhiirarraan nama darbatu hunduu. Ati dhiirummaa osoo qabaattee mana namaa seenta. Mana namaa jaarsaan na fuudhee dhufeen akka dubartiitti malee deemee ittiin galle obboleessi. Deemtee illee. Jaarsa kiyyaa mi jaarsa kan keetiree kophaa qabda isaa. Laa ati jaarsa kiyya gazeetu. Ati akkamitti amma namni kun maal sin jedhee baay'ee jaarsi mana. Nama bira dhaqeeti. Nama bira dhaqeeti. Nama bira nama sin beekne bira dhaqee jaarsa kiyya jiin afaan guuttadhu. Si bira taa'eetiin jedhe jaarsa kiyyaa jaarsa kiyyaa jaarsa kiyyaa jaarsa kiyyaa maal fiddame maal fiddee An akka keetii sheeka bira dhaqee waraqaa adii wajjin hin finne bara. Waraqaa adii wajjin maaliin si fidere? Warra keenya irraa akkas kabajaan na fuudhe waraqaan nan fuudhe. Si gabbaree si fuudhe isaa maaliif beekte yoo gabbaree na fuudhe isaa maaliif beekte? Waraqaa adiin nan finne. Kabajaa fi godhi arraba kana si keessaa gad harkisee kan si keessaa murarra dhugaa si himaa yeroo hedduu si Isa irra deemtee afaan qabadhu afaan walii qabadhu laala dhugaa sitti himaa akka deeggaddaa isaan faana see lubbuu si keessaa baasu si himaa. Mallaqa isaa baaftaame ka'e. Lubbuu qal'oo si keessa jirtu sana si keessaa luqqisee lafa kaayee si barsiisa. Eessa irra deemta? Akkami jaarsa irra na arrabsita? Bagaan si arrabse. Kabajaan qabdu kabajaa Bagaan qabdu. si arrabse maal fidda? Inumaa huna darbatta. Eh. Afaan kee walitti qabadhu si Afaan jedhe kee bara si fi hima. Inumaa kana kabajaa si godhe malee lubbuu si keessaa baasa si qabee. Lubbuu. Ee lubbuu si keessaa baasa harkisee. Lubbuu nafa isaa baafta. Maali lubbuun ta'e lubbuu ta'e si fakkaatte ta qilleensa irra diddiimu. Akka kan keessan ilaa albeen akkana si godha, akkas godha, harka kanaan harka kiyya kanaan si gahan ilaal beekaa si jala callisa haga duraanii yoo kabajaa figgoote ufi godhuu baanna waan si godhu ni garta. Maal na godhu? Guyyaa kana malee mee anaa fi waan jaarsa kiyyaatu dubbadhu eega feete. Jaarsi kee kun kamisa? Kami? Kami jaarsi kee? Feetu beeku feetus wallaalee ilaal guyyaa kana har'a guyyaa har'aa kanaan as dabartee ija tokko ol baaftee Jaarsi kee kun ija kami? kana qubaan akkana si Jaarsi keessaa kee kun guuree kami? lafa si kaa'ee si barsiisu si himaan. Jinni narraa achi deemu. Kana kiyya laal. Torbaan takka torbaan kanaaf feeti. Torbaan boruu. Torbaan boru haa biraa barbaadu. Torbaan boruu san situ baay'ee ni tabiraa fida laal. Torbaan Tabiraa boruu waliin laal aruuza haarawaa sanii waliin laal akkatti laal shaggooyyee taphannaa si Habiraa. galee shaggooyyee. Ata faamii bichaa rakkisi laal ka beektu faamii rakkisuudha. Wanni biraa takka hin jiru. Faamuma rakkisi. Si hun beeku faamiin maal lashi. Haana wallaalu haana dhiisan jaarsi kiyya na beeknan Ani kaana irraa rakkisullee haajaa miti dhiisuu haajaa miti. ani rakkisullee dhiisuu akka keetii Harka natti ol qabini harka qal'aa kana caccabsee lafa si kaa'ani. Maal caccabsitaa miti. Difoo. Caccabseetiin akkas garsiisan harka kan kee kana akkatti qabeetiin addaan cabsan siima. Kabajaa ofitti godhi laal. Kabajaa ta'e deebisii kenna jala. Inumaa harka natti ol Maal na nyaachuu qabani. feeta waan nyaatan si fakkaate ruusin si Kabajaa fi godhi laal. Sisiiqee na jalatti nama riqan liqimsu Si fannisoo si fuudhee Wallaahi fannifta malee na fannifta. Wallaahi si fannisa. Wallaahi si fannisa ayyaa. Wallaahi si fannisa. Si kabaluu nama kabajaa qabu seetiin si jala callisa. Kabajaa ta'e fi bijinni na jalaatti deema. Si fannisa si hin jedheera. Fannis. Akkas hin fannifne. Fannis yoo barbaadeef jibbitee. Suma fannisa malee Soo hin fannisu. jibbe, Si galeela. Si- Kilmaa tokko gootee wallaahi haadha kana sitti dhawadheeti Deemeera. asirraa si kuchiisa si halaal. Harka kana si caccabsin harka qaqallaa kana laal. Lakkaa ammoo. Jallo. Kabajaa ofitti godhuu baannan laal. Barbaree sitti haasee akka ariiboon akkasirra qaqqabu san isee dhiiga si haqqisiisa. Lubbee si jedhee Dhiira kabajaa ofitti godhu. dhalaadha reet. Dhiira. Kama Silaa akka humna qabaatte silaa akka humna qabaatte dhiirummaa. Biddeenaa ulaa kan namaa ta'e nyaata. Dhuguma Bakka namaa ta'e bakka namaa ta'e ciisan malee bakka siin ta'e ciisteen bultu. Kan akkana kana natti hin jijjiiru. Eewa. Si galee Kana kana natti hin kabajaa jijjiiru. ofitti godhi laa. Kabaja qabdaa kabaja beekta Kabaja. kabaja qabda. Ija akkana godhu. Aarifatti baratte sallaa si malaal ija diimtuun argineeti. Humna qabdu wayii humna qabdu Qilleensarra deddeemuun namummaadhaa siin jedhan namummaadhaa. Arraba ati dachiin laayita kana gabbaasee maqasiin si keessaa muree adurree Arraba kee kadhoositee deemtuun kan akkasi firraa murii adurree nyaachisi. Mureetiin adurree jala kaa arraba kee kanaa. Dhiirummaa tame. Dhiirummaa kan yoo ayyaana sin fannifne. Dhiirummaa tame. Teetana si keessaa mureetiin laa si Narraa achi keessaa deemu. baasan si keessaa lubbuu Lubbuu maal qal'oo keessaa tan waan laala. taame achi deemna. Laal lubbuu qal'oo tan laala ana arfee harkanatti lallaattu laala. Arfee fi jinnii kana dhiisi. Laal lubbuu si keessaa baasan Lubbuu maal lafa isaa si keessaa baasan. Naga dhiisi kaa. Kabajaa fi godhi. Kabajaa ta'eetii fi jinnii. Mana Yoo ofitti keessatti kabajaa barbaadda. goone lubbuu si keessaa baasee yoo ana jala sin fannifne laal. Iffannis yoo barbaadeef jibbite. Ani obboleetu namni nama jaalatu qabu si galee. Nama jaalatu, nama si jaalatu, si Ayyaana keetu si ga'e na fakkaata. Siitee na jala dhufte. Sissiiqee keessa Mana jala kiyya dhufee keessa siitee na jala dhufte. bagaa dhufee bagaa dhufee. Maal fayyada? Afaan kan kee walitti qabdamoo walitti hin qabdamu? Maal fayyada? Walitti si qabaree walitti qabamu walitti qabachuu hin danda'u walitti si qadaadala walitti si qadaada akkatti afaan kee kana. Maal? Yoo afaan walitti qabachuu hin Maal? Wanti kana Afaan sirri kutee akkanumatti lallabaa deemta. Afaan ati lallabdu arraba ati lallabduun kana maqaa si keessaa Firraa mure, muraa. isaan olin firraa mure arraba. Ofirraa muri. Si bakka hunda laaqee bakka hunda balleessaa oola. Firraa muri gabbaasi. Amma bakka hunda balleessee miirata akiraa san si balleesseetti si garsiisa. Akiraa irratti addunyaa kanarra si dhabamsiise yoo ati kabajaa Of ofitti goona. dhabamsiista malee anaa miti. Simo dandeetti tani nu birraa na dhoogita si ati. Ani ilmoo kanaaf si dhabe si jedhe dandeetti tani. Baaseete. Dandeetti tani ofirraa na dhoogita. Qaamni nama tumu. Ofirraa na dhoogita. Ati qaama kee kana nama tumu reena godhin kan. Naman tumu. Eh. Tumee si garsiisu mee? Mee agarsiisa qabe. Si garsiisu tumee? Akka keetii ban lummee haada lummee kana si dhaadheetiin asirra si baasan ilaal. Si himaa laal kabajaa fi godhi laal lubbuu si keessaa baasan. Lubbuu maal lafa isaa Lubbuu si keessaa baasif laal. Si kuchiise laal yoo kabajaa fi kan goote. Nagadhiisi. Nagadhiisi qaallitti. Nagadhiisi. Dhiisi nagadhi. Hin dhiisu. Nagadhiisi. Hin dhiisu. Nagadhiisi. Ofirraa si dhooga.